بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Kabajamoota obboleeyyan kiyya iimaana، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى ربين خينو فله كتاب معلم القراءة العربية مع قاعدة بغدادية، كتاب جوخنا إن شاء الله تعالى ولي في الربانا يجو. كتاب نخنا كما نتدور بينوتي قاعدة البغدادية خرمجو ساني خبيتي بينو ساني sheekotiin gaa irra deebi'anii warri gartee kitaaba kana baase waan haareetti ida'anii akkasitti nu baasan jechuudha. Kitaabni gaa hedduu nama Araban tahin qofaafi miti, nama Arabaa haa ta'u, ka Araban tahin haa ta'u, ijoollee, nama guddoo, dubartii, dhiira, manguddoo, nama iyyuufuu kitaabni kuni gaariidha jechuudha. Namni gartee kitaaba kana dhugaadhaan jala deemee kitaaba kana gartee fixee Qur'aana Rabbi gartee akka gaariitti bareechee qara'uu danda'a jechuudha. Dura gartee osoo kitaaba kana jalqabin dura mee maalumaaf kitaaba kana qaraana, maaliif barbaachisee jechuu, gartee bu'uura gartee afaan Arabaa takka afaan qaraatii Qur'aanaa kana gartee sirreeffachuun maaliif nu barbaachisa, mee xiqqisho waliin laallaa jechuu. Haaya, fakkeenyaaf imma harfuma jaha fudhanne, harfii xiqqoo wal fakkaatu jechuudha. Akka fakkeenyaaf hamzaa fi ayin, khaa fi kaaf, daadii fi daal yoo fudhanne, isaan kana gaa yoo sila harakaa fatxaa irra kakkeenye, a, a, kha, ka, da, da sila akkas ja'a jechuu. Isaan hunda gartee bakka irraa isaan bahanirraa yoo baafne jechuudha. Ammoo dogoggorri gartee yeroo hedduu nuti goonuu yeroo Qur'aana qaraanu, fakkeenyaaf Qur'aan Rabbii keessatti yoo gartee bakka isaan harfootii kana bakka isaan irraa bahan yoo sirreeffanne, dogongorri nuti goonu qaraatii Qur'aanaa keessatti gaa Rabbiin سبحانه وتعالى maal ja'a? إن ربك لذو مغفرة وذو عقاب أليم ja'a. Akkas jechuun إن ربك, Rabbiin kee yaa Muhammad, لذو مغفرة, saahiba araaramaatii fi وذو عقاب أليم, saahiba qixaaxa laaleeysaatii jedha Rabbiin سبحانه وتعالى. Idda silaa aliimin hamzaadhaan qaraanu yoo caliimin qaraane hoo, Rabbiin kee yaa Muhammad saahiba araaramaatii fi saahiba qixaaxa beekaadha jenne jechuu. Maaliif? Caliim jechuun beekaadha jechuu. Aliim jechuun yoo hamzaadhaan qaraane immoo laaleessaadha jechuu. Suni dogongoraa jechuu. Akkasuma mallee gartee إنه هو السميع العليم، إنه Rabbiin سبحانه وتعالى هو السميع العليم, isumaa Rabbiin سبحانه وتعالى dhagayaan beekaanii jechuu. Caliim jenne yoo ayniin qaraane. Yoo aliim jenne hoo, إنه هو السميع هو السميع الأليم yoo jenne, Rabbiin سبحانه وتعالى dhagayaadha laaleysaadha jechuu. Duba Rabbiin سبحانه وتعالى bakka tana laaleysaatti hin feene, beekaadhatti fedhe jechuu. Haaya, إنه عليم بذات الصدور، إنه Rabbiin عليم beekaadha، بذات الصدور, waan qoma ilma namaa keessa jiru Rabbiin beekaadha jee. Yoo nuti iddamma silaa caliimiin qaraanu, ayniin qaraanu, hamzaadhaan qaraane hoo, إنه Rabbiin أليم laaleysaadha بذات الصدور, waan qoma ilma namaa keessa jiru. So walitti hin deemtu jechuu, waan Rabbiin itti fedheen walitti hin deemuu jechuu. Haya, والله عليم بما تعملون. Rabbiin maal jedha سبحانه وتعالى? والله, Rabbiin beekaadha, بما تعملون, waan isin dalaydan. Yoo idda silaa cayn kana ta jechuu baannee ta jennee asiin hamzaadhaan qaraane hoo, والله, Rabbiin عليم beekaadha بما تأملون yoo jenne, waan isin hamiltan jechuu. Duba Rabbiin kanatti hin feene jechuu asitti illee. Haya, إنه بما يعملون خبير. Rabbiin maal ja'a? إنه Rabbiin بما يعملون, waan isaan dalagan, خبير, beekaadha jechuu. Idda khaadhaan qaraanu yoo kaafiin qaraane hoo, إنه بما يعملون كبير yoo jenne, Rabbiin waan isaan dalagan guddaadha jechuu. Duba asitti imma dogongoraa jechuu. Maaliif Rabbiin guddaa ittiin feene, beekaadha itti fedhe, waan isaan dalagan beekaadha itti fedhe jechuu bakka kanatti. Haaya, ammallee nabiyyiin tokko ka nabiyyiin Rabbi tokko Quraana keessatti, nabiyyiin Saalix, gizee ummanni isaa waan inni dhufe irraa qeebaluu didanii mataa dhukkubsan, waan je'een gaa Quraana keessatti: فما تزيدونني, isin waanaan idaatanii takka waanaan dabaltanii, غير تخسير. Khasaaraa malee takka hongoo malee jedhe. Idda silaa khaadhaan qaraanu kaafii yoo qaraane asitti isin waa takka illee naan idaatan takka naan dabaltanii gayra taksiire jenne caccaba malee jechuu, waan caccaba takkaani taksiir jaaniin jechuu. Kunis dogongoraa jechuu asitti. Haaya, suuruma gartee gabaabduu guyyatti 17 qaraan yoo xiqqaate, suuraa Faatixaa tana cinaa cinaan isii hangi duraa faaruu Rabbii, hangi boodaa immoo du'aa'ii sanii ta isii san keessatti Rabbii qaceelloo kadhannu guyyatti 17. Fakkeenyaaf amma اهدنا الصراط المستقيم, يا ربي خرا diriiraat nu qaceelchi, صراط الذين, karaa warra ati, أنعمت عليهم, isaan irratti qananiite, غير المغضوب عليهم, karaa warra ati irratti dallantee kan tahin, ولا الضالين, karaa warra jallate kan tahinii jennaa miti. Idda akkas jennumma idda daadiin qaraanu yoo daaliin qaraane hoo, karaa warra ati, karaa warra waaqa ceelchu kan tahinii jenne qaraane jechuu yoo daaliin qaraane. So kanaaf jecha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala bakka tanatti qaceelloo san ittiin feene, karaa warra jallatee kan tahin jechuu. Kanaaf jecha obboleeyyan kiyya, kanammoo xiqqishuma gartee waan dogongora nuti Qur'aana keessa yeroo Qur'aana qaraanu yoo gartee makhraja takka bakka harfiin irraa baatu yoon beeyne nuti goonu, hanguma xiqqoo takka asitti wajjin laalle jechuudha. Gaa hedduutu jira jechuu. Kanaaf jecha insha Allahu ta'ala kanaafi isa kana keessaafuu wanni gartee Qur'aana kana ma'anaa isaa takka hiikaa isaa jijjiiru waa lama. Kan duraa harfii tana bakka isaan irraa bahan dhiisanii bakka biraa irraa baasuu. Lammaffaan immoo harakaa tana, fatxaa fi kasraa fi dammaa tana, isaan kana gartee yoo dogongora goone isaan kana bakka hin taanetti dubbifneeni hiikaa isaanillee ni jijjiiranii jechuu insha Allahu ta'ala. Kanaaf jecha aliifuma gartee silaa xiqqaa fakkaatu kana akka gaaritti qalbii irra keenya barachuun Qur'aan Rabbii kana sirreeffachuudha jechuudha. Mee insha Allahu ta'ala karaa aliif kanaati waliin deemnaa jechuu. Haaya, qubeen afaan Oromoo, qubeen afaan Arabaa takka qubeen qaraatii Qur'aanaa tuni isiin gaa 28. 28 tanarraa ulamaa'in gariin aliif kuni 28 keessa jira jedhanii, ulamaa'in garii immoo lakki, 28 isiin 29 faallee kajeewu ni jira jechuudha. Isiin tun immoo akka aliif isiin kana gartee akka isiin jirtu kanatti isiin dubbiftuu dheertuudha jechuudha. Isiin harfii isii dura dhufe ka fathaa qabu dheeressitii jechuudha. Ammoo yoo isiin tuni walakkaa jechaatii fi maayii jechaatti yoo dhufte akkasitti dubbiftuu dheertuu taati jechuudha. Yoo isiin ammoo jecha tokko dura dhufte isiin akka hamzaadha. Akkam fakkeenyaaf Qur'aana keessatti hamzatul wasl kaja'aniin san taatii jechuudha. Hamzaa yeroo jecha lama walitti hidhanii qara'an hin dubbifne, kayommoo gartee jechuu tokko ifiin ka'u isii tana dubbisanii jechuudha. Haaya, mee aliif kana insha Allahu ta'ala akkamatti takkarra baaneeti san booda gartee harfoowwan takkaa qubeen tun bakka isii irraa baatu waliin laallee insha Allah akkasitti darsii bira dabarraa jechuudha. Haaya, alif, baa, taa, thaa, jiim, haa, خاء، دال، ذال، راء، زي، سين، شين، صاد، ضاد، طاء، ظاء، عين، غين، فاء، قاف، كاف، لام، ميم، نون، واو، هاء. هيا، همزة، ياء. Maaliif jennaan laam alif kuni akkuma harfii godhanii gaduris kitaaba Qaacidatu Bagdaadiyaa kajuu san keessa akkanuma jira. Isiin harfiif dandeessee miti jechuu, 28 sanirraa tokko miti jechuu. Isiin tun laamuma kana alif fidanii itti hidhan jechuu, akkas malee isiin harfiif dandeessee miti jechuu. Haaya, mee ammaan tana harfii qubee 28 amma waliin laalle kana bakka isaan irraa bahan haa waliin laallu mee. Haaya, fakkeenyaaf alif tuni akkuma dubbannetti yoo isiin jecha tokko walakkaa fi maayyii dhufte isiin Harfii maddaati jedhanii. Maddaa jechuun waan takka ida'uu, takka dabaluudhaan jedhaniini isiin tawaa dheeressituu jechuu. Amma fakkeenyaaf alif kanaa fi waawii fi yaan xuruufa maddaa jedhama jechuu, xuruufa waa harkisu. Isaan kun bakki isaan irraa dhufanii jawfi jedhaniin. Jawfi jechuun bana afaanii kana hanga hokkeetti jechuu, keeysaan achi keessaa dhufanii jechuu isaan. Haaya, ba amma harfiilee tan ammallee laaluudhaaf wanni nuti goonu hamzaa dura keenyeeti fathaatti goonee, harfii silaa laaluu deemu tan ammoo sukuunatti goonee, akkasitti dubbifnee bakka isaan irraa dhufan waliin laallaa jechuu. Haaya, amma hamzaa fathaatti goonee baa yoo sukuunatti goone ab ab jenna. Ab eessarraa dhufe jechuu? Hidhii lameen gizee waliin tuqnee gallakkifnu jechuu. Ba ba ab dhugaa laallu akkasi jechuu. Haya, hamzaa fathaatti goone taa sukuuna yotti goone hoo at at yoo jenne imma eessarraa dhufa? Fiinxa arrabaatii fi ilkee fuula duraa tana gama gubbaa isiitirraa dhufaa jechuu, at at yoo jenne. Hamzaa fathaatti goone thaa yoo sukuunatti goone hoo ath ath eessarraa dhufa? Fiinxa arrabaatii fi ilkee fuula duraa ta gubbaa tana fiinxa arraba xiqqoo gabbaafnee gizee isii tana gartee ilkee tana arraba kana xiqqoo tuqne achirraa dhufa jechuu. Ath ath akkas achii dhufa jechuu. Haya, hamzaa fathaatti goonee jiimee sukuunatti goone hoo laaluudhaaf aj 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 eessarraa dhufa? Walakkaa arrabaatii fi waan inni itti qixxaa'uun gombisa afaan gama gubbaarraa dhufa jechuu, aj aj. Amma biyya arabaa gariitti ga itti qara'an, biyya arabaa gariitti illee ja itti qara'an, sunillee dogongoraa jechuu. Bakka inni irraa dhufu bakka amma dubbanne kanaa jechuu. Haya, hamzaa fathaatti goonee haa yoo sukuunatti goone hoo ah ah eessarraa dhufa? Hokkee tana walakkaa isiirraa dhufe jechuu. Hokkee tana walakkaa isiirraa dhufe jechuu. As ah ah sirraa dhufe jechuu. Haya, hamzaa fathaatti goone haa yoo sukuunatti goone hoo ah ah eessarraa dhufa? Hokkee gama olii karaa afaanitti aanu kana achirraa dhufa jechuu. Haan achirraa dhufa jechuu. Ah ah yoo jenne imma ni arginaa jechuu. Haya, hamzaa fathaatti goone daal sukuun yotti goone hoo ad ad eessarraa dhufa? Fiinxa arrabaatii fi ilkee fuula duraa ta gama gubbaa achi gizee tuyxuun, gama olii gizee tuyxuun achirraa dhufa jechuu. Ad ad da da achirraa dhufa jechuu. Hamzaa fathaatti goone daal sukuuna yotti goone hoo ad ad bakkuma reefu thaan irraa dhufurraa innilleen dhufa jechuu. Fiinxa arrabaa xiqqoo gabbaafnee ilkee fuula duraa ta gama gubbaatiin xiqqoo tuynee akkasi jenne jechuu. Ad ad dha achirraa dhufa jechuu. Haya, hamzaa fathaatti goonee raa sukuuna yotti goone hoo ar ar eessarraa dhufa? Fiinxa arrabaa kana ilkee fuula duraa ta gama gubbaatii ol gombisaa isiitiin gizee akkasitti xiqqoo tuynu achirraa dhufa jechuu. Ar ar xiqqoo sossohinsaa wajjin jechuu. Haya, haya, hamzaa fathaatti goone zaayi yoo sukuunatti goone hoo az az eessarraa dhufa? Fiinxa arrabaa kanaa fi ilkee fuula duraa ta gama jalaa gubbaa isiitiin gizee tuyne achirraa dhufa jechuu. Az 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 za achirraa dhufa jechuu. Haya, hamzaa fathaatti goone siin sukuuna yotti goone hoo as as bakkuma zaa irraa dhufurraayi siin illeen dhufa jechuu. Sun eeysa? Fiinxa arrabaatii fi ilkee fuula duraa ta gama jalaa gubbaa isiitiin gizee tuynu achirraa dhufa jechuu, as as. Haya, hamzaa fathaatti goone shiin sukuuna yotti goone hoo ash ash yoo jenne bakkuma gartee jiim irraa dhufurraa shiinilleen dhufa jechuu. Sun eeysa? Walakkaa arrabaatii fi waan isa qixxaa'u gombisa afaan ka gama gubbaa irraa shiin shiin bakkuma jiim irraa bahurraayi innilleen bahaa jechuu. Haya, hamzaa fathaatti goone saad yoo sukuunatti goone hoo as as yoo jenne Bakkuma siin irraa bahu irraa innillee irraa baha jechuudha. Sun eessa? Fiinxa arrabaatii fi ilkee fuula duraa tagama jalaa gizee ilkeedhaan tuynu achirraa baha jechuudha. Ammoo saad kana gaawaan furdifnuuf jecha xiqqishoo arrabnillee gama duubaatiin xiqqishoo akkana ol ka'a jechuudha. As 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 jenna jechuudha. Sa sa suwa siin jennu sa sa jenna jechuudha. Haaya, hamzaa fatxaatti goonee daadii sukuunatti goone hoo ad ad yoo jenne eessarraa baha? Moggaa arrabaa lameenii takka moggaa gama tokkootii fi a'oo ilkee tana gartee ta gamana a'oo gamanaatii fi ta gamanaa tanaan akkasitti gizee ati qixxeessitee furdiftu achii dhufa jechuudha. Ad ad yoo jenne gam tokkoonis godhuu dandeenya, gama lachuutuunu godhuu dandeenya jechuudha. Kun egaa leenjisa hedduu barbaada jechuudha. Ammoo bakka inni irraa dhufu ad ad achirraa dhufa jechuudha. Hamzaa fatxaatti goone xaa'ee sukuunatti goone hoo at at bakkuma taa fi daal irraa dhufan san irraa dhufa jechuudha. Xiqqishoo waan inni gartee harfii furdifamtu irraa ta'eef jecha ni furdifna, ammallee arrabni gama duubaatiin gama walakkaa kanaan xiqqishoo ol ka'a malee bakkuma taa fi daal irraa dhufan irraa dhufa jechuudha. Sun eessa? Fiinxa arrabaatii fi ilkee fuula duraa gama gubbaa irraa dhufa jechuudha. Haaya, hamzaa fatxaatti goone dhaa yoo sukuunatti goone hoo adh adh yoo jenne maan tana eessarraa dhufa? Fiinxa arrabaatii fi ilkee fuula duraa ta gama gubbaa tana arraba xiqqishoo gabbaafnee akkattu ineen bakkuma gartee thaa fi dhaal irraa dhufu san achumarraa dhufa jechuudha. Ammoo gaa dhaa kana harfii furdifamtuu irraa waan ta'eef jecha ni furdifna jechuudha. Dha dha jenna jechuudha. Jara kaan amma dha tha dha jenneeti dha jenneeti isa kana furdifnaa jechuudha. Haaya, hamzaa fatxaatti goonee cayn sukuunii otti goone hoo aac aac yoo jenne maan tana bakkuma gartee xaan irraa dhufu kokkee walakkaa tana bakkuma xaan irraa dhufu irraa aac illeen cayn illeen dhufa jechuudha. Sallaaluuf gaa hoyeef qabnee ilaalleellee aac aac asirraa dhufa jechuudha. Haaya, hamzaa fatxaatti goonee ghayn sukuunii otti goone hoo ag ag eessarraa dhufa? Bakkuma gartee kaan irraa dhufe irraa inni illee dhufa jechuudha. Ag ag jenne bakkuma kaan kokkee gama dhumaa tana gama gartee afaanitti aanu kana achirraa dhufa jechuudha. Ag ag gha achirraa dhufa jechuudha. Hamzaa fatxaatti goonee fa sukuunii otti goone hoo af af eessarraa dhufa? Ilkee fuula duraa ta gubbaa tana fiinxasiitii fi hidhii gama jalaa garaa isiitiin gizeetu ine jechuudha. Fa fa achirraa dhufa jechuudha. Fa. Haaya, hamzaa fatxaatti goonee qoof sukuunatti goone hoo aqu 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 eessarraa dhufa? Arraba kana bakki inni kokkee irraa ka'u san sanii fi gombisaa afaanii gama gubbaa kana gizeen kanatti ol deemu achirraa dhufa jechuudha. Qo qo haye aqu aqu achirraa dhufa jechuudha. Hamzaa fatxaatti goonee kaaffi sukuunatti goone hoo ak ak bakkuma gartee qaaf irraa dhufu sanii asitti arrabuma kana bakka inni gartee afaanitti aanu kana jechuudha. Bakka inni gartee irraa ka'u kana karaa gombisaa kana ol fuunee bakka gartee qaaf irraa bahu asitti xiqqishoo achirraa baha jechuudha. Ak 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 ka achirraa baha jechuudha. Hamzaa fatxaatti goonee laam sukuunii goone hoo al al yoo jenne fiinxa arrabaatii fi ilkee fuula duraa ta gama gama gubbaa tana hundee isii gizee tuqee achirraa dhufe jechuudha. Laam al al akkas jechuudha. Hamzaa fatxaatti goonee miim sukuunii goone hoo am am ma eessarraa dhufa? Hidhii lameen irraa dhufa jechuudha. Hidhii waliin tuqnee ma waliin tuqnee hoggaa bannu miim achirraa dhufa jechuudha. Hamzaa fatxaatti goonee nuun sukuunii goone hoo an an bakkuma laam irraa bahu san irraa baha jechuudha. Xiqqishoo irraa as bakki inni irraa bahu irraa xiqqishoo as aana malee achuma irraa baha jechuudha. Sun eessa? Fiinxa arrabaatii fi ilkee fuula duraa gama gubbaa achirraa dhufaa jechuudha. An an. Haaya, hamzaa fatxaatti goonee waaw sukuunii goone hoo aw aw yoo jenne Hidhii lameen tana akka nama gartee walitti cufuutti akkana gooneeti uraa xiqqootti hambifnee banna jechuu, achirraa dhufa jechuu. Waaw hogaa jennu amma hogaa laallu hoo aw aw achirraa baha jechuu. Hamzaa fathaatti goonee haa sukuuna yotti goone hoo ah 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 eessarraa dhufa? Hokkee tana gama gadii jechuu, bakka gartee qomatti aantu tana achirraa baha jechuu. Maaliif hokkee tana ulamaa'iin tajwiida bakka sadii qoodaniiti, ta gartee gama afaanii aantu tanaa fi walakkaa isiitii fi bakka gartee qomatti gad aantu tana achirraa harfiin jahabaati jaanii. Harfii akkuma dubbannetti harfii khaadhaa fi ghayn asirraa bahan, bakka gartee afaanii gad aanu kana, aynii fi haan walakkaarraa bahanii, hamzaa kana hamzaa fi haan as arma gadii bahan jechuu, hokkee tana gama gadii kana jechuu. Haya, laam aliif akkuma jennetti harfiif dandeessee miti kun, laamuma aliif itti hidhanii. Haya, hamzaa laaluudhaaf amman tana hamzaa fathaatti goonee hamzuma isuma laaluudhaaf sukuuna yotti goone a a a yoo jenne meesarraa baha? Hokkee tana gama gadii kanarraa baha jechuudha, kara qomatti aanu kanarraa baha. Haya, hamzaa fathaatti goonee yaa sukuuna yotti goone hoo ay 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 yoo jenne bakkuma gartee jiimii fi shiin irraa bahan achumarraa bahaa jechuudha. Suni eessa? Walakkaa arrabaa gizee akkanatti gartee waan isa qixxaa'uun gama gombisaa afaanii gama gubbaarraa achirraa baha jechuudha. Ya ya yoo jenne yaa ummaan kun gaa akka gartee dubbiftuu dheertuu sun immoo joofii keessaa bahaa jennee, joofiin sun gaa bana afaanii tana ilaangaa hokkeetti harfiin sadeen gaa ta dubbiftuu dheertuu sun achi keessaa baatii jechuudha. Haya, mee ammaan tana harfiin hundinuu gaa 28 hundinuu harfii 7 malee ni qal'ifamti jechuudha gaa qara'amtu. Harfii 7n san mee maqaa waliif dhoohinaa jechuudha. Sagartee furdifamuu qabdu yeroo hunda. 7 ta yeroo hunda furdifamuu qabduu fi 2 immoo ta yeroo garii furdifamtu, ta yeroo garii qal'ifamtu jechuudha. 7n furdifamtu sanirraa, haya, khaduraa khaadha, saadi, daadi, xaadha, dhaadha, ghaynii fi qaafii jechuu. Warri 7n ka yeroo hunda furdifamu. Harfiin lameen ta yeroo garii furdifamtee yeroo garii immoo qal'ifamtu immoo raadhaa fi laam kanaa jechuu. Akkuma gartee isaan dura jecha isaan duraatii fi harakaa isaan duraatiin akkasitti jijjiiramanii jechuu. Kanaaf jechuun bareen kee imaanaa kun harfiin qubeen afaan quraana qaraatii quraanaa kun akkana fakkaatti. Isii tana gartee irra keenyee akka gaariitti yeroo dheertuu illee haanuuf fudhattu isii tana sirreeffachuun kalaama takka jecha rabbii keenya bareechuudha. Rabbiilleen san booda gartee nurraa jaalata insha Allahu ta'ala. Khasaaraa hin qabdu namni yeroo dheertullee asirra taphaatii 6, ama 1, ama 5llee isuma tana qofallee yoo qaraanu taate sirreef quraana sirreeffachuudhaaf hundi rabbiin subhaanahu wa ta'ala yoo qulqullumina qalbiitti qabaanne rabbiin miizaana dalagaa teenyarra khayriirra nu kaaya. Akkasii insha Allahu ta'ala darsiin irraa asitti nu raawwatti. Hanga darsiitti aantutti walitti dachaanu, wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu.